General Jagama kello namni jedhamu loltoota isaa kaasee dhaqe achirratti waraanatti bane. Garasuu dhukii namni jedhan simmoo dhaqanii waraanachirratti itti bananii ittiin sirbu jedhan jaagamaa kelloo gaddabarsanii ani gaggabnaan natta farsanii jedhe. Waraana gubbaa raqaqqabe irratti dhaqe waraana isaatiin irraa kaaseedha jecha. Isa kana goon Oromoo gaa isaan ani maqaa dhahe kana bicha otoo hin ta'in karaa baay'ee isaanii namni waraanee ari'atee lafa jimba jedhu irratti ga'ee isaan sanallee biraa deebi'uu dideellee amma kana godhe Oromoodha farda isaatiin isa jedhu. Waggoota 1925 yaadaan gara boodaatti kan nu deebisu injifannoon Adawaa wareegama qaalii sabaaf sablammoonni biyyattii itti kaffaluun ashaaraa yaadannoo dhalootarraaf gudunfan keessaati. Lolli Adawaa yeroo jalqabaa faranjootaaf qoosaa fakkaate garuu gurraachota gootota Itoophiyaan goolabame arra yaadannoo ta'uun waggoota 1925 lakkoofse kun mammaaksa nama keessa beekuuf lolli taba jedhu sana mirkaneessuu keessatti qooda addaa ba'eera. Haa ta'u malee yeroo sanaa haalli mijataan jiraachuu baatus warra injifatee Itoophiyaa caalaa kan injifatamtee xaaliyaaniyyuu dhugaa jiruu lafa kaa'uuf hin saalfannee icciitiin ture maalidhaa? Ida'amni waliigalaa injifannoo Adawaa kan sabaa fi sablammootaa yoo ta'u ga'een gootota Oromoo akkam ture? Seenaan maal jedha? Eenyutu maal hojjeteen gootota duraanii dubbicha keessa beekan akkam ture jechuun gaafanne. Yeroo beekumsa uqatii waa tokko hin qabaamne dulfii qinii tokko itti rukutamee jedheen dibbee tokkicha miliilik rukutanii jedhaniin iyyi gamaaf gamanaa baalitaa kaabaaf kibbarraa ba'eeti iyyi uummanni Itoophiyaa deeme biyya Aduwaa irratti Aduwaan tuqamuudhaan kan koogiroon maal utuu hin jedhinii tokkummaa keenyaan ka'anii deemanii achitti tarkaanfii barbaachisaa ta'e godhatanii namicha baratee waggaa meeqa salattanii dhufee jedhee guyyaa gabaabaa keessatti biyyoo nyaachisaniitii biyya keessaa baasan. Kana keessatti immoo ga'ee guddaa kan qabu Oromoodha akka kan kootti sababa maalitiif itti dhiyoo waan hin jiruudhaaf har'a umriin kan koo waggaa 110 ga'eera. Eerrotii yeroo sanaa namoonni ciccimoonnis abbaa waraanaa kan akka ta'an Dajjaa Garasuu Dhukii nama jedhaman. Baalcha Abbaa Nabsoo, Jeneraal Jaagamaa Kelloo, warri jejjedhaman kun warroonni biraa jiru kan bebbeekaman isaan kun abbaa waraanaa ta'anii bantii gooroo namni jedhamu jira. Amma ammaatti illee qabatamee namni maqaa isaanii qabatee seenaan isaanii illee barreeffame hin jiru. Isaan kun walitti nama qabanii dhaqaniiti cimsanii bakkee xaaliyaaniin galee biyya sana gubbaa irratti kuusaa kuusatee jedhe gubbaarra waraanatti bananii halkan guyyaa isa teessisuu dhoowwanii waraana sanaan lafa sana gubbaarra kaasan. Dhaloota har'aatiif fakkeenya kan ta'an gootota Oromoo keessumaa geggeessota ajajaa waraanaa 11 keessaa 9 Oromoodha. Isaan keessaa kan kaleessa maqaan isaanii hin dhaamne kan maqaan isaanii hin tuqamne danuutu jiru. Yeroo sana haalli mijataan hin turre garuu miirri tokkummaa cimaa ture. Injifannoo badhaasuu seenaarraa kan odeeffatan gootonni duraanii kunneen dhaloota irraas taanaan kaleessarraa waan akka muuxannootti gargaaru gudunfachaa wal dhiibuurra waliin dhiibuun tabba dachaa taasisuun akka danda'amu injifannoon Adawaa barsiisaa dhugaadhaan dhaloota irraaf galaasu. Dhalooteen kun tokko ta'uu qaba. Abbaan kaleessa koo caammaa hin qabnu galaa hin qabnu yeroo waraana deemu bara 1932 jalqabee waraana 32 jalqabee jechuudha adda waggaa 82ffaa kooti. Yeroo sana keessa koo galaan hin jiru qajeelaan booddee keessa kan wa'umti caammaadhumti keewwatamuu kan jalqabee jiru abbootiin kunoo hin beekan bara 40 akkabaabii bara 1940 akkabaabiidha caammaaniif yeroo sana keessa koo Sumaaliyaan Sumaalee wararee dhufee Harariin Oromiyaa kilili yeroo inni qabee jedhu Tigraayi dhufee achitti du'eera. Yeroo Tigraayiin immoo Xaaliyaaniin naqeetu biyyi biraa immoo yeroo dhaqu Oromoon asii dhaqee achitti du'eera. Hadda maaltu dhalate maaltu argamee jennaan iyyi karaa faca'uun nutti dhufaa jala kana nurraa dhoowwaa nurraa deebisaa rabbi qalbii kennuufi jedha. Tokkummaa nu barsiisa, jaalala nu barsiisa, wal danda'uudha nu barsiisa, waliif yaaduu waliif dhimmuudha nu barsiisa Adiwaan. Dhaloonni kun waan barachuun irra jiru seenaa darbeerraa ilaalee akkuma abbaansaa akaakayyuunsaa seenaa dabarsetti seenaa kana inni gara fuulduraatti gabbisee yaadate isa barreeffamaan qabee sammuu isaatti qabatee hojiirratti misoomaanis hundumaa irratti yaada tokko hasaba tokko isa kanaan itti duulee injifannoo akkanaa taasisuutu irra jira isa kanaan dhaaman.
yaadannoo kabaja ayyaana injifannoo Adawaa waggaa 1995 argamuun abaaboo yaadannoo injifannoo Adawaa kaa'uun seenaa hirmiyaatu tokkummaan humna kanas injifannoo Adawaa gootonni itti kaffalan irraa hubachuun abshaalummaadhaan ergaa kan gudunfan immoo pirezidaanti Saahilewarq Zawudeeti. የአድዋ ድል መንፈስ ዛሬ ከመቼውም ጊዜ በላይ በሚያስፈልገን ወቅት ላይ እንገኛለን። የሮማ ከና የሮከም ይጫላ ወቅት እንጂፈኖን አደዋ ኑበርባች ሱረት ተርገምና ከናፍ ሚረንጂፈኖ አደዋ ጎቶን ነቦቲን ከኝን አልችሰን አንገ ቀበነት ደሞ ረኮወን ከብዩ ፍሩድ አፎማውንቲን ጥልፋት ተኮለንጅሩ እጭቲን እንጂፈኖ አደዋስ ኩተኖ ፊዮብሰ ቀባቹን ሸኪ ተኮመለ ሚረ ተኩማን ተርካን ፈቹ መለ ዋን ብራውፍ ከሳንቀቡ ጃለላፊ አመናምቱማዳ ከነትፉፍሲ ሱን ተርካን ፈቺሱን ድርቀ መደሎታቲ ኢትዮጵያን ከንገሬ ሙራሳ ዮኪን ፓርቲ ሲያሳን ዳንጌ ፈምቱሚቲ ከናፍ አከለሚትል ጀኔ ዴሙ ከንደንዴኙ ሐመ ኢትዮጵያን ከበጀምትት ቆፋከቲ ነምኒ ከሚዩ ቤኩን መሚከሳ በውን ጋሪዳ እንደ ዜጋ ተከብረን አንገታችንን ቀና አድርገን ልንሄድም እንችለው ኢትዮጵያ እስከኖረች ድረስ መሆኑን ምን ጊዜም ቢሆን ብጅታ ሊኖረን አይገባም።